Aslii kan koo nama biraa laalini, ana amale nama biraa laalini. Gurraacha koo anatu si ji'irahoo, callee harka anatu si dirahoo, yaadini anatu si ji'irahoo, Giximii ishee. Hiyya adini anatu si ji'irahoo, qulfiin kan keetu na harka ji'irahoo, qulfiin kan. Oromoon buusa taa'ee kuun harka wal fuudha, kuun wal dhungata, kuun ciicoo qabate, kuun callee hidhate, kuun mata irratti dirii baate, kuun tirii baate, namni madadeen umajjata. Ani immoo laalee laalee jennaan wanti kun haqimii kiyyaa ol ta'ee namuma dhabe egaa namuman laale takkittumaan naa ufe egaa gurraachi koo Kaayiroo irraa. Baxa. Bexaam mamsagginaalee. Kaayiroo si fidnu akka ashitti sanitti fiizaa si erguun dhufta. Dhugaa nan ufa naa ergi maaloo. Na bira dhufta ka. Wof eenyu bira dhufa ree? Tigisii tana fuudhuu bada. Together. Sleep together. Sleep together. Yes. Nan du'e ka. Me algaa jala rafu. Eh. Haadha seenaa is algarra rafu. Ani algaa jala rafu. Moo problem, moo fi mishkila. Guys, triple. Triple deemte triple. Anisha. Saarii. Mee fi ani waan kennaa namuma mee ani sila maa aslitti maraattanii? Yaa Rabbi. Bakka isin dhiira malee dubartiin laaltanii? Addunyaa tana gubbaa waan dhimaa dubartii baay'isee miqqanyaa. Laalime. Takkittiin isin hababaa natti hin kennitu laali. Oduu ani gisee hundaa waan dhiira wajjin taphadhe isin dhiiruma san laalti nan laaltu. Mee na laalaanis namuma. Galatoomi lubbuu. Takkittii wayii natti darbatte haa ulfaattu. Hababaa taphaan taphiyoon naa barne galatoomi lubbuu. Qoricha oruma siqxiyyee. Jaartiin ta'e saree lubbuu. Jaartiin qara'uu deemte. Warri Kaayiroo kun dafeen heerumu malee waa bade. Qara'uu deemte. Eh. Jaartiin ta'e meekaappii dibatti galatoomi lubbu. Barattuudha ammallee. Eh? Hin dibattu. Bilaa gagu inni har'a ittan bareede nan bareede har'a. Baay'ee bareedde dhugaa. Namni hundi asumarra nambara koo fudhatee naa bilbilaa jedhame ani bareennaan. Ati maaliif lakkoofsa kee achirra kaatte? Yoo minaalbaata itti bareedde naa bilbilan jeetan nama naa bilbilu hin qabu. Nagartuu amma efan nambara kanas itti gadi nambara kanas godhadhee efan nambara profaayilii irra kaawwadhe namni akkasitti yaa'ee naa bilbila nama baay'ee argadhe. Irsaayyuu sadi ergadhe amma keessaa maxaradhee tan tokkotti ergadha. Inshaallah. Keeri fi. Biyya ka biyyaa hoo akkam goota? Ka biyyaa biyyee haa nyaatu teessee qonna barabaraan qotti ji'atti madaabaraa 4 galfatti waggaa takkatti madaabaraa 4 galfatti daaraa fakkaattee deemti gaarii harree yaabbatteetti malee sirraa godhaati ani gagdu siinii. Biyya galuuf feetuu maa? Aran galu asumaa hin barbaaddadha. Ati warra magaalaa fakkaata magaala moo baadiyyaatti dhalatte? Ani magaalaa maalitti dhaladhe? Uduun magaalatti dhaladhe hin rifeensa gabaabbadhaa yaa lubbuu waan ji'ee nyaadheen beeku gomboree keessatti roobni galgalaa ganama rifeensa koo mataan irratti tumee horii eegatan guddadhe. Ijoollummaa kee maaliin dabarsite horii? Kan har'a kitaaba gurgurachuu deemte Kaayiroo isa wayaa Dubaayin tuni wacii qabdi. Gagdusiin Dubaay wacii baay'atti. Dubaay wacii bicha. Fincaan gadi baate soo deebite wacii. Ijaazaa yoo baate wacii. Ani Kaayiroo sana wayaayu Dubaay tuni wacii baay'atti. Amma kunoo kitaaba bitadhaa jedhani. Yoo atillee bitachuu baatte manatti si fida yaayyo. Lubbu. Ayyee. Manaa illee hin bahu jette waciin manumatti sii dhufa Dubaay tana keessatti. Kaayiroo tana wayaa namuu nama dhargu. Suudi Arabiyaa fi Kaayiroon tuni lubbuu qabdi. Dubaayin tuni damfirii jedhanii kunoo damsirii isaan haadhaani galgalaa ganama gaduma yaa'a namni wal fixe. Uummanni kisaare. Eh? Namu elmachumaaf itti achi yaa bar sa'uma limaati taate Dubaay. Amma kunoo kan wiigii qaqaxxalatee tataa'u kun amma kisaaraan isaa birrii eengaddaan amma kiiloo 65 aslii koo amma 61 ta'e eengadduma takkitti ijaazaa ba'e birrii too lafan kaa'e daffa koo lafan kaa'e kiiloo koo lafan kaa'e. Nuuf sirbi amma. Machuga jammaruudhaaf tokko lama harka dhaagaa namooti sumana nan ba'ee kan deema harka dhayi. Taappii godhaa hundi keessan ga'e. Maama. Miyo ya mamiyo ashuu ashuu wayaa ko odiyo wayaa asliyo fuudhee gale maa baatirii naqxiftiree tish amma haa ashuu ashuu. Borcii baataa jirta akkam? Galte ee. Jeree akkasumas. Harka dhaagaa honnoleen harka dhooftu ababaa takka takka illee naan kennitu. Guys, tap godha akka isiin sirbi. Tap tap naan godhan ilaali mee lubbu sibichaa bira siyaa jira hiriiranii. Hin jiru biyya yoo tap godhani asii asii irraa nama xiqqaa asii irra. Ashuu ashuu naguma galtee wayaa ashuu naguma galtee kafuudha dhaqxee yaa gurraacha koo bagaa hoo. Namni shan. Ililli takka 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 takka. Namni afur. Hunda kenna iyyuu. Takka takka nuu kennaa, wal qixa nuu kennaa, wal qixa nuu kennaa. እናንተ namni afurii biraa kaaftan. Waan ana sii kenne malee nyaatini, waan ana sii kenne malee nyaatini. Aslii kan koo nama biraa laalini, ana malee nama biraa laalini. Gurraacha koo anatu sii ji'iroo, callee harka anatu sii dirahoo. Ay, tege. Anatu sii ji'iroo. Giximii ishee. Hiyya adini anatu sii jira, qulfiin kan keetu na harka jira, qulfiin kan keetu na harka jira, onnee tan teeti narra jira hoo. Habiibti. Ati nama aartiti bar dogoggoraan biyyaa baate malee. Wanta Ati sii kenne dogoggoraan malee biyyaa baate. nyaatini, wanta ana sii kenne malee nyaatini. Ana malee nama biraa laalini, ana malee nama biraa laalini. Asli kiyya kararra naa baatini, asli kiyya kararra naa baatin. Kashalabbee nagayan gaafatini, homa ahome nagayan gaafatini. Nagayan gaafatin ana malee. Nam tokko nagaan gaafadhu. Eessu jira, eessu deemaa jira? Eh? Dhugaa nama tokko nagaan gaafadhu. Maal jettee natti dhaga'amume? Nama tokko nagaan gaafadhu si malee. Hababaa naa kan ta'e lakkaa immoo. Please itti. Guys, copy link godhame. Waan jabaatte oof, waan jabaatte. Asli kiyyaa kararra naa baatini, kaasha alabbe nagaya gaafatini. Ana malee kan biraa laali yoo, ana malee kan biraa laalini yoo. Haadha seenatitti naa himi yoo, na jaalatte jeetitti naa himi yoo. You so you block me now. Me still block now. Kootu kooti loomii dimbilaala ciqilee torba torbaani kan. Naasir bimee lubbu. Eh? Ana Naasir bimee. Waca keessa jirtaa bar dhageeffadhu kaasii ture. Sheexana takka sheexan nuti sabboontuu jedhamtu ilmoo jinnii blocking godha seexana mataa filaa jinni. Sanyii mataa qurqurii. Wannan nuti hoqqisa wayii nutti gadi ergite akka waan hoqqisa taanee immoo mataa qulfii furri. Bakka miira keessa bahi tigi. Amma Naasir bigaa. Ati Naasir bigaa na faarsigaa. Anoo nama faarsuun beeku bara akkanuma calma jedhee gisee qotiyyoo eegu faa sirba malee. Aadee rakkoo qabu jee. Yaati Ati sagalee kiyya dhaggeeffannaan akka waan si faarsetti sitti tolaa yoo Yaati goota. gooti rifeensi didee je. Yaati gooti rifeensi didee madaabaraa sirra facaasa bitee je. Jai. Nuuriyaadha moo daappii fide bita. Nuuriya daappi daappillee sirra facaasa bitee yaati gooti rifeensi didee je. Jai rakkoon qabu. Yaati gooti rifeensi didee madaabaraan sirra Nuuriyaa sirra facaasa bite. Facaasa bitee jein. Yaati gooti rifeensi didee madaabaraan sirra facaasa Daalleen bite. Kunoo si dhufe sabiri sabiri daalleen illee kunoo si dhufe yaati gooti rifeensa didee daappillee sirra facaasa bitee jein. Yaati geeti daalleen si dhufee rifeensi illee sirra facaasa. Yaati gooti homaa facanas siin jaalatu jaa bakka kalaas. Yaati gooti homaa yaadini rifeensi illee hin jiru daalleen hin jira madaabara sirra facaasa silaa jein bakka. Ofumaa Yaatti gooti homaa yaadini rifeensillee didu daalleen hin jira madaabaraan sirra facaasa silaa. Bakka. Ciqiciqii kana nurraa dhaabaa jee. Dhugaamatti si Baga yaaddessee mataa waa'ee sitti ta'e. rifeensa keetii kun tigisti garuu kama dhugaa si yaaddessee mi? Eh? Waa'ee rifeensa keetii kun baay'ee si yaaddessee mi? Naaf jira. Wiigillee itti guduufa bitee maalan godhare? Yaa aslii tiya yaa aslii kiya rifeensi didee wiigilleen itti guduufa bite. Yaa aslii kiya rifeensi didee wiigillee Namni torbaa ilillee yoo qabaatte. bite. Eh? Wiigin ittiin hodha Turkii si geessinu. Akka yoonii maanyaa isaatti itti naa laxxafani. Akka idimee ittiin irraan buunetti. Kana naa taataa lubbu kana naa taataa. Dhugaa osoo Turkii si geessine dhugaa. Mee wal guurati Oromoo silaa miqqanyaadha. Maal nageessiti mee lubbu gaafuma rifeensa kanaa tan irsa dhabee taa'aa jira. Ombilleen duri gaaf tokko footoo mataa gabaabduu gisee hoolota eegu takka jeetan kam dhiyoo tana ifan Dubaay dhufe daallee baase kana jeetan wal biratti poosti godhe. Hara rifeensi dibixmaaxin haa badu jedhanii narratti tarabaarrabamanii si fuudhu malee jedhanii. Achiin booda jarri sun madadeenuu gaafan ani immoo rifeensa kana itti himannoo jedhee ufuutti tana buutee jara sanii nan dhabe garuma isaan dachaa nan dhabe. Egaa isaan na sobanii. Rifil gaay ajaa'iba bara. Sababaa rifeensa kanaa hiree meeqa si tarisira yoon haara ijoollee meeqa ta'e osoo rifeensa qabaate. Garuu mee ani waan si garramu hin dhoksu ani gadan baasa uduun dhokfadhe qaatan irsa argadha. Qulqullummaa keetu dhiirsa si dhabsiisee bara. Akkam godhu mee broken cabsuu? Amma dho'isuufillee addunyaan guutuun akka ati qululluu taate barte akkanumatti rabbi si haa hiru jaarsa jaartii irra duute illee ta'u. Rabbi jira aslii ko. Ani rakkadhe. Ofirra rakkadhe ani. Akkanumatti ka'ee fuudharraa abdii kutate wayii dubartiin diddee abdii kutate wayii yoo rabbi si hire malee akka ati qululluu taate addunyaan guutuun si barte maa amma garam dho'isisareetii. Kanaatti anaa kan garaa na hammeessu yeroo tokko tokko. Yaa ijoo koo fincaan dhiiraa itti dibi jedhanii itti dibi ani mudoo rifeensa kanaa malee mudoo biraan qabu. Galgalaa ganama isumaa fayyaadda. Isuma bakka rifeensuma kana yaaddoon koo rifeensuma kana. Baay'ee baxaam baxaam namni amma akkanatti asirratti na laalee si arginu malee naan jaa gaafa na arganu biraa deema kottooffatee dhufu utuma na argu akkatti fuula narraa qabatee darba na bira. Yaa saalxina. Yaa zaazina. Dhimmi rifeensa keetii baay'ee dhimma biyya keenyaa caalaa nu yaachisaa jira bara. Ana hoo rakkoon isaa maal dirqatii doktora Bilallee dhaqee dirqatii jedha dirqatii maal jedhu mee dirqatiin aannan itti naqe dirqatii jennaan gaaf tokko aannan elmee itti naqe dirqatii jennaan gaaf saaba dhadhaa itti dibe saaba qibaatii itti dibe saaba zayitii itti dibe saaba achuma jira inni. Kaawwannoo tokko hin beektu kan duraan biyyatti dubartiin dibattu. Kamii ayi? Qabammaa ka akka dhadhaa tokko wayii boora tokko. Fide hin jira hin jira akkanatti bocoqee bocoqee kun akkatti irruma tuula saaba achuma jira. Ee guddaa maal inni maqaan isaa ka dhadhaa fakkaatu tokko komentii irra barreessa. Coconutidha. Ka xaasaan gurguran canqalii beekta. Shanoo. No, shanoo miti. Baacikaadha. Tokko jira. Kana jaa'u tokko asli. Seetinii. Gogi. Olee jetti ijoolleen. Kaayiroo dhuftee immoo osoo jette beekta. $100 $200 200 dhaabatta. Malaaxaan hundi amma 200 dhaabata. Biyya kanatti. Fachuu ani kan jedhu warri kunoo si jala yaa'u suni warri kunoo shamarranii suni hunduu rifeensa qabaa. Galgala galgala gisee shaashii ofirraa foo hin agartaa. Kan akka maakii, kan akka faatiyaa, kan akka eenyu siin jedhu takka eenyudha. Eenyu as nama raattuu samuun kan dandaftu akka. Haadha Faaxee moo? Kan akka haadha faaxee takka seenyoo. Eenyumaa takka Naasiraa Nasirii Naasiraati. Nasraa moo? Nasraa kan akkasii sunneen galgala galgala gisee shaashii fuularraa fudhatan kana qabu waa agartaa. Iccitii baasuu deemta dhiisi kaate waan akkana. Eh? Waan akkanaa kun iccitiidha barammaa waan galgala galgala maal godha dubartii keessa. Natti hin kaasinii jamaa namoonni. Shuufi mog. Shuf mog. Shuf mog. Oromo people shuf mog. Argine? Takka takka nu taate yoo tana yalaa balbala bantee natti himte takka nafu. Thank you. Thank you very much. Good. Shuf maunes. Okay. Hin qayarraga. Haa qayarruga. በነገራችን ላይ amma Dhachu. hin dhoyfatanii garuu irra hedduuni warra ati maqaa dhoofte keessa hunduyyuu hin qaqqaban hin qaban. Kariif kama kiineera amma live irratti mul'ata. Mataan Kan hiikkatu malee. makii Kan eenyuti xiqqoo kan nama azaazansiisu keessatti. Jara keessaa moo? Jara kana hundaa keessa xiqqoo kan keessatti nama asaabsisu akka kootitti jira. Laaf galatoon. Kanaaf Nasraan lixee maali fuulli fuuluma eektiraa fakkaata eektiraa kaartaa eektiraa. Ililli afur. Si dhaqqabu ka'e sun. Si Lixee dhaqqabu ka'e ka'e si kee inni dhaqqabu lixee ka'e. akkuma jara keenya kan amma daarii wal dhiibuu san daarii wal dhiibanii asitti yaatee yoon argu saboona kana toora kun ija asliin jaartii isaatiin laaluu fi dhiira miidiyaa sanarratti jaartii isaa laaltu laalame mee laalaa walii dhiirri eenyu mee laalaa isinitti himaanu amma jajagafadha natti illee himinaati. Asliin gizee dubartii gizee jaartii isaa laalu ija gootatiin laala laal ija dhiiratiin ija dhiiratiin laala. Dhiirti asirraatiin immoo gizee dubartiin duuba dhuftu ija dhaltuutiin laalti ija kana shururuun gooti takkatti. Maaf akkas garuu mee nagarra. Ija kana mushuruu qoqqoqqoo Wal godhanii beeytan himaa. fachu. Fachu haa isaanii. Kunoo kunoo si dubbisaa jirti. Gadi yaasi mana laalayu. Maal maal yaasuudha kan isin jedhu? Dubbadhu ka. Waan. Maal inni maali kan yaasu Teges? Koommee haadha seenaa wayii si gaafadha. Rabbii keetti jedhi. Gaaf tokko dhufee tan mana kee bula inshaallah. Dubaay irraa waa nu ergime. Algaa miti jeeyin lafuman bulaa jetti jeeyin. Rakkoo hin qabu algaa bar kilaasii tirfii qabna buluu feete. Maasha Allah. Maasha Allah horaa bulaa uff. Abdaariin kaayiroo sumaaf taate lubbu. Tigisti amma mee waa nu ergi sooma kana. Shittoo wayii shittoo Dubaay irraa namaa ergani. Abdaariin kaayiroo haadha sumaaf taate haadha suma bichaaf taate abdaariin kaayiroo. Siyaa horattu ammalleeni. Du'aayii godhi mee maashaallaa dhimee Si godhe miniqaata gaafa warri reedii wal baxabbatu sanan du'aa si godhe dhageenyati malee. Viidiyoo si dhageen kolfaane. Eengaddallee dhaqee welcome back hin jedheen haa dhufte dheetanii bara. Kaayiroo keessa baay'ifachuu feena nuti komediyaa Warri akka haadha faaxee kana reedii daddabalachuun sanan gaariidha. yaa rabbii kiyya gahaadha seenaa yaadadhu gaa yaa rabbii kiyya gaatin yaa abdaarii kaayirootitti kennanne jennee nu qaata du'aa goone qaata. Galmeerra nu oole keenya. Hin jaalatta haadha seenaati. Dhugaa rabbii qallaaniin jaaladhu taasgabbooftu qinaati yeelella seet jagnaa seetinat. Obsa si fakkaata bishaan. Naa gubdee kunoo bishaan litirii meeqa dhugaan bara amma miitu godhee asiin natti ka'aa turte nagarree. Laa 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 laa. Kan mana keessaa rakkoo hin qabuumi? Kunoo ati haati seenaa biruma teessee faranjii dubbifta. Nama barate laali barattee dhufte meesisi jammar kaayiroo akkanumatti hooyyattee senne. የተማረ ሰው Antiijii kana teessee ababbalee sii fiduun qaba akka. Xalaata Laali narraa haa meesii waan adeemu. go'aa jiru asli. Keep quiet. ዛሬ ዱላስ ዲስ allaatti nu yaattaga. Maa baatanii ree maaliif baatu ree? Hin baane nutti dawwalanii irratti jiru. Rifeensa sirra aadaa jira. Fachu mee lubbu fachu waan ta'e haadha seenaa ati goota baratteetuma manaa baate takka takka kun warri amma wal hiike kun warra barumsan baratanii beeki. Maal si godhaa jiran amma? Fachumee xim jeeti na bareechaa jiru zim jee kan amma biitti dibatu sanan dibataa jira. Kan baratte irra kan akeekkatte caala jee. Wayyoo haadha koo. Anuu bar viidiyoo kan kee kan itti Amaariffaan beeksisa waa'ee mucaa dheengaddaati gabbinaa teenyaan dubartiin sirratti keessummaa dhufee Keessummaa dhufee nagaa. Ingilizi. Xaaliyaanii. Wow. Maali eenyuun barbaada? Fagaattaniidha maashaallahi. Eenyuun mana hin jirre? Fagaattaniidha inni. Mana hin jirre. Yaa. Argitee waan nu go'aa jiru lubbuuman. Jaarsa argadhe an amma. Kun dhiira asirra akkasii tolchaa jiru. Dubartiidha. Dubartiidha. Afrikaadha. Afrikaa kanaa dhufte. Afrika irraa dhufte? Afrikaa kanaa dhuftee afaan hin beektu addisiidha. Of qaqqabuu kana beekti. Inni na qaqqabe haa ulfaattu har'a na bareechite. Guys, tap tapii 200,000 irratti dhufte. Agarti. Uffee haadha seenuu. Babbareedde akkam jetta ispoonsaran sirraa ta'a. Mee gaaf tokko ispoonsara na godhaatii na yaamaa maaloo rabbii keessan ijaa kaayiroo sana dhufa jee hede. Eessa bulchina? Rakkoon qabu. Kilaasii haati faaxee duraan keessa turte jira wallaahi. Algaa haati faatee irra raftee rafta. Lakki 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 gafiidha kun irsa malee na hambisa ani hin barbaadu algaa algaa akkasii hin barbaadu. Algaa falfalaa algaa falfalaa hin jaaladhu ani algaa muraa. Kaleessa bara akkana itti yaada. Kuni algaa falfalaa. Jaarsi arabaa jette. Guyyaa jaarti ofii wajjin rafa. An amma gaafan biyyatti galeen nam tokko natti hin dhufiinaa jette. An galee abbaa manaa kan koo wajjiniin bashannanuun fedha. Ani bakka yeroo isaa kennee isaa wajjiniin bakka jette roomantikii hojjechuu feeti beekte. An kolfee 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 dhuftanii Mabdua waalaikum salaam. Soogidda hin jedhina buna dhugnas naan hin jedhina. An amma sagalee sii ta'uun qabaan. Mee naa ta'i dhugaa rabbii waa xiqqisuma galee istaayilii biyya arabaa kanan hojjedha jee qumxaa godhee iddoo keessa minnig minnig gaafan jee intala maal taate sila safuu baradhu qullaa deemtame jeen ol deebi'ee tan godhadha gaa giddii tiya gaafa immoo ani jaarsa koo gamaa gamana laalee namuu qobaa jiraate anaaf isa bichaa taate koottu mee ol seennaa jee gaafa nan harkaa yaame Laduuma ufti ammas uftetu balbala kaa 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 gootu ol seenuudhaan. Sareen illee nu dhiiftu jette biyya Maafan keenya. galee hin jedhani sirumaa maafan galee hin jedhani. Sareen hin Maafan dubbi galee namni guyyaa Ishee namatti tokko duta. tokko maafan galee hin jedhaa yooni. Na as qottu asitti homaa rakkoon hin jiru walitti as dhuftee san booda isa finnaan. Na fidaa mee dura na fidaa na fidadha irsallee na fidadha ani garuu algaa haati faaxee irraa deemte jasani halkan takka irra hin bulu gafiidha. A'aa. Ma Lafa bulta bakka. Algaa guyyaa gaaf takka yookiin algaa irsii nitin irra rafee irra rafuu barbaada yookiin immoo Maayee. algaa irsiif nitin irra rafan irra rafuun barbaada ani milkiifu yookiin immoo algaa namuu irra hin rafnen barbaada malee kan Bakka anaaf haadha seenaa jidduu rafta. Biyyan beektu waan ta'eef akkasitti qoran anaaf haadha seenaa jidduu rafta gidduu kenna. Haati seenaa uma namaa ayyamti garuu beektudha uma namaa ayyamti. Aade. Beekumsi kara kanaa natti haa hafuti ji. Laa ilaaha illallah. Heerumtu haadha seenaa. Oh. Akkamitti ati akkamitti yaa gurbaa akkamitti dhaga'uu didda jee haceen akkamitti ati ni zorzorii kunoo biyyaa tana jala girgirii biyyaa tana jala akkamitti shirkaa si butuu diddan jedhanime sin ajaa'ibsifadhe yeroo hundaa mee maal jettaati. Homaa rakkoo hin qabu nuti xiqqoo si namicha biyya bulchee sana wajjin hin turre waan ta'eef gadi fageessinee. Ara ilillii kuran. Ummata ilillii kuran maal aan kenina? Tokko beektaa namni kun takka takka niitiin qanyisaa akkana namaan jaa warri durii yoo niitiin qanyistu itti qanyiftu laali asii takka Dubbiin takka. kun naan taane jettee tarte jireenya kiyyaaf Adeemtu gaarii miti sini jette. adeemtu sin hin beekti madaan tuqe. Amma warri irsiif niitiin irratti fooyya'u kun rakkoo isaanii amma reediin amma irratti fuudhe jenna malee rakkoo reedii reediin beeka malee nu hin beeku. Enee manoor fallugaal. Mee rabbi Kun ati firollee dhuftee as jirti. Haati seenaa as jirti. An jiraachuu barbaada. Nadhoo yoo walii galtee as keessatti zayitii dabiftee natti naqxe ati Dubaay hin jirta. Akkastu jammarame am. Ee amma walii galanii booksi nama xabaxabuu jammaran. Karaa muruu didanii zayitiin akkanumaan godhan muruu didanii addunyaa taate garee isaanii san keessa galeetan muraayyu. Maaliif? Agal goddaayii haa ta'u maal godhi zayitiin isin affeelarree abbaan keessan badee haa muraniiyu. Ati teetti heerumarraa abdii kutatte warri ganaa meeqatu. Ati Dubaay waggaa meeqa jirta qoy? Eh? Dubaay waggaa meeqa jirta? Dubaay. Eh. Eh. Waggaa meeqa jirta? 4 fixuuf ji'a 3 naafe amma.